Isaa gabaa bishaan. እንዳይመለከቱ jedhumo situ naa jedha lakka. Ani siin jedhu homaa jedhadha malee. Buusaa buutti anaaniin. Yaa si qofa nu dawwa kaara nu keessaa. Yookiin Eeshi eeshi bakka. piroofaayilii godhadhu taa'e yookiin calm down. Eeshi bu'eera bakka. Warri kakaa daawwattaa. Eeshi bu'eera bakka faayidaa ishii biqiltuu. Mabruuk jennee irraa atuma garaa Waan gubatu. hafe keessaan dubbanna ariifatamma. Nama maal dubbanna deemtee hoo? Nama na abaarsu mooti. Waliin cina. Jarri keessaan dubbanna tan fuuldura godhadhaa. Malee nama waliin cinnaayi. Jaartii namaatti immoo bu'ee abaaramu. Biqiltuu dhiisi. Akki kun hin ta'u. Maali akka nama duraa waa balleessutti akkanatti hin dubbatin malee ati uummanni waa biraa se'an masalphadha yaa rabbi na jaaluu baas. Waa biraas. Maal jechuu maame? Eshi tasgabbaa'e naan jedhamaadha. Eshi bakka. Kawsar zinesh. Ragaagaa Eshi. ragaagaa wandimmee san siin jedhan kaargoo si ergasii. Lamman jedhamu. Fedheen gaddaa sanan kaargoo si erga yookiin ofuma fidee dhufa. Qoyaa kawsar jala adeemtu booddee dubbannaa keessan. Eshi bakka fu'a baluushi. Assalaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Garuu immoo bakka qoqobaan bu'adha boga bu'e. Eshi fu'a baluu. Bo'aani ka garaana nyaattaa bar gisee boosumoo dhugaa dubbachuuf. Hin fakkaata. Wayii. Eshi bakka eegalaa sagantaa keessan. Arrabni danda'ee mabruuk jedhaan jiru. Gadhiifamne ammallee walaloon. Meerree walaloon. Qabee. Warri immoo ediiteraa nama piroofaayilii kiyya kana godhatee jiru galchaa nama tokko. An arguu danda'an jiru waan ta'eef nama gastiirra jiru shabakaa na didaa jira waan ta'eef. Jaalalli na qabeeti gadheen habiibti yoo jireenya barbaadde jaalala qabamuu miti jechuudha irra agartuu kee kanaan laaluu hin qabdu okay jaakiya agartuu kee kanaan ilaalta taanaan boccoqee ija kee si keessaa fuudha jechuudha bakka ati jirtu dhufe inni kabaabar wanti nama hadhaa ol baasuu dhiisee dhoksee jechuudha keessaan irra taa'aa tureef kanaafi. Ijoolleen keenya baxaam rakkoo no. Baasii fidii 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 nu agarsiisi osoo jettanu hi'ii du'ee morma koo cita malee hin fiduu hin fiduu hin fiduu osoo hin jedhu jechuudha. Eda dingatan harkaa miliqe. Diqqoodha bar diqqoo. Diqqoo beektu miti. Amma kunoo jammartee jaalala tiraa na qabeettii bar. Hin sheemoftuuyi. Xiqqoodhuma isin sheemoftuu habiibti. What? Uummanni jireenya hin barbaaddu jechuudha bara walumaa galatti. Jireenyi isinitti tolaa hin jiru. Hinaaffaa jammarte habiibti. Waaqoo irratti yoon hin hinaafne maal irratti hin hinaafa nan du'aa baran waaqoo irratti. Never ever. Waan kiyya waanin kiyya jedhee murteesse tokko jala sarare jechuudha. Namni harkatti hin qabu. Dhugaan sii hima. Kanaafuu ija keessan gadi qabadhaa akkasitti. Isinii gala jedhee yaada. Galatoomi. Thank you Osama. Namni zim jennaan ma baranaa zim jechuun anaa amala kiyya beektu waa hedduu dubbachuu hin fedhu waa hedduu dubbachuu illee hin jaalladhu. Qorataan dhiistee qorataan dhiistee an takka qorataan jaalallee kooti isiniin jedhee beekaa miidiyaa kanarratti dhugaa rabbi ajaa'iba qabdu baraasin anaaf qorataan obboleessa kooti waliin hojjenna. Kaaraktara beektu rakkoo qabdu baraa isin uummanni Oromoo kun. Amma fakkeenyaa waa tokkoon isinitti hima. Intina diraamaa waan adda addaan hordoftan diraamaa afaan Oromoo. Yumkin inni suni waan hedduu ta'ee haala addaatiin qophaa'ee dhufee fi inni kun bifa walalootiin ta'uu malee waan wal dhabuu hin qabu jechuudha. Amma jara sirba waliin baasan yoo fakkeenya fudhanne artistoonni hedduun haadha manaa isaanii waliin miti kan isaan baasan osoo haadha manaa qabanii osoo daa'ima qabanii osoo waa meeqa ta'anii jechuudha kan isaan baasan nama biraatti. Diraamaanis akkasuma haadha warraaf abbaa warra ta'anii waliin ilmaan horatanii sa'atii sanaaf. Isinii galee haala kanaan hojjetu jechuudha. Nutis haaluma kanatti fayyadamnee walaloo jaalalaa waliin hojjenne malee obbolummaarra kan darbe gidduu kootiif gidduu qorataa wanta akka hin jiru. Waan kana irra deddeebi'ee irra deddeebi'ee irra deddeebi'ee isinitti himaa baran dhageessanu duudaa gurri keessan asiin fuutan asiin baaftan asiin fuutan asiin baaftan asiin fuutan asiin baaftan maal goona nuti maal goona dhugaa rakkannee baraa si waliin. Aartii hojjennee isin agarsiisnaa. Isinii galuu dide. Min ishaalaal. Haala kamiin isinii galchinu mee haala kamiin isinii ibsinu. Rakkoodha bara. Sobina duraan dhuguma wal jaallatteetti gadheen. Maal situ onnee keenya ta'e moo nutu situ nu keessa jira moo nutu si keessa jira mee akkamitti barte? Moo ati doktora dhannaa onnee keenyaa dhaggeeffatte dhufte? Dhugaa ammaa nutu si rakkisaa jira moo isintu nu rakkisaa jira Oromoo akkam wal danqine akka tokko. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Amiin amiin amiin. Nu rakkisaara deemedha. Mana koon jira.